Dhagaye. Ergas yoo fakkeenyaaf erga dheengaddaatti akkas gooteen boodatti si deebi'anii wanti isaan sin jedhan hin jirtu, ergati deemtee icciitii jalaa baaste wanti isaan si deebi'anii sin jedhan hin jirtu. Dawwalanii waan hedduu jedhanii dhiisisan. Himi, takka takkaan gatimi, waan barbaadde na gaafadhu, waan takka takkaan gatimi, waan sin jedhan wallaa gatimi warra balkaaba waan takkitti sodaatin, qasaman billaahi lazim inni jedhamu yoo hafee teela keessa na dubbisi. Uummata afaaniiti sana, uummata afaaniiti faayidaa akka isaan hin qabne hin beekaa. Maal jedhan mee natti himi, rabbi jedhi. Follow deebiftee jirtaa hireena. Si deebisan jira yaa. Maal sin jedhan? Keessaanis si barreessa gaa. No, himi, himi, asirratti uummanni haala ga'u. Cinaa tokko irraa himi, cinaa tokko irraa himi. Rakkoon qabu, cinaa tokko irraa himi. Wanta himuu ta'u himi. Wanta himuu ta'u himi, uummanni haala ga'u. Uummata keessan natti haa himu, immoo asumarratti haa himu. Ha? Koo uummata gaafanna. Uummata keessan natti haa himu, immoo asumarratti haa himu. Himi jedhiini. Wayye. Keessaan gaafadhu. Himi. Warri asirratti haa himuu jettan lakkoofsa 1 tuqaa. Warri keessaan gaafadhu jettan lakkoofsa 2 tuqaa. Habiibi, dhagayi. Lakkoofsuma 1 jira. Lakkoofsa 1 guutee jira. Na dhageeffadhu. Waan isaan sin jedhan himi. Waan isaan sin jedhan himi irra. Himi. Ana sin jedhe himi. Galchaa maamii poolisii. Galgalaan kun amma. Himi. Himi ni himi. Waa takka waan isaan fidan jirtu. Waan feete nu gaafadhu. Sabbuna tokko muditee qaba argaa jala leeyya. Ani kun sabbunaan akkamitti muditee deemu fudhin. Maamee galchi samaatu isaa tana dadawwala rabbi jedhi. Aboo cufinarraa yoo jala jiraate ta'e. Walanii mucaa osuma messenjera keessa jiru itti dawwalanii waa gaggaafatanii kolfee garaan kun na dhukkube. Aboo dhiisi mee haa dhugattan Gurmeessa. rabbi jedhi. Gurmeessaa akka Dhageessee poolisii. maallaqaa siliinsi dhagee Viidiyoo mana gurmeessaa, viidiyoo mana bani, viidiyoo mana. dhageessee poolisii jaar dhagee mucaan kun ammoo leenca wallaahi. Laa birrii yoo si erga nyaadhu. Anas sin jedhe birrii nyaadhu. Birrii nyaadhu gurmeessaa yoo birrii si erga. Amma Horti sabboonaan mees siin ergu, jaalibsaan si erga, sabboonaan siin ergu, dhageeffadhu, jaalibsaan si erga, nyaadhu, si yoo si Mee erga qoy nyaadhu qoy mee jaalibsaan jarsa dhageessee deessa keessa nama birrii ergu. Wallaahi jarsa birrii erga. Gurmeessaa. Yoo jarsa birrii Qoy, erge taa'ee fincaane. Eenyu maallaqaa si erga siin jee eenyu? Viidiyoo mana gurmee. Poolisii. Gurmee viidiyoo. Oye, Viidiyoo oye. Oye. Akkinaan jaan Gurmeessaa. dhageessee himoo Maal jette? ani bari himoon naa dawwalan. Himoon narra dawwalanii bar. Maal siin jaan? Haya, maal siin jaan? Qoy viidiyoo mana mucaan viidiyoo mana dhugaa gurmee. Bakka malee jiran fakkaate waca keessa. Namarraa si kurfaa seeni yookaan mana seeni, Ameerikaan deemu deema jeenummaa jeenummaan hayyee itti siin tuytu. Ameerikaan deemu deema jeen. Warri biyyaa gisee Ameerikaan deema jeen ni gammada. 50,000 si ergina jaan moo 100,000 si ergina jaan? TikTok kafaloo meeqa qabu si kan inni si jaan mee nutti himaan kana. Gurmeessaa. Follow 100,000. Miskiina walla. Eessaa qaba keessaa kafaloo 100,000. Kana iyyuu 40,000 amma maayikii arrabsee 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 40,000 harkatee eessa fida? Gurbaa. Hai. Aboo mucaan bakka malee Osuma jira. maakii arrabsee 20,000 irraa 20,000 irraa ka'ee 40,000 dhageetta. Wallaahi billaa waan guddoo qaba. Ha? Mucaan kun jaba, wallahi caalaa mucaan kun jaba, ganama sii dawwala yookaan boodalkan keessa inshallah dhagee, mucaan kun jaba, sirri jaba si gala, mucaa kana gaqqabaa, namni 328 Follow kana godhaa, jirtan godhaa. shoollee xiqqoo Follow godhaa isin. quraanallee Maatii qaraa qabanii. jirtu, nama barumsatti illee jabaa naashida garagaraa nama dalagurraa, follow godhaa, mucaa kana gaqqabaa, hundi keessan gurmeessaa, guutuun keessan gurmeessaa gaqqabaa, follow godhaa, osoo laallee isin gara 75 77 hundi Dafaa, keessan follow godhaa dafaa. Wallahi akka jee guyyaa rifantaa san kaa suuraa adamaa kee ammaan si erga, dhaabbadhu, ittiin deemu jira, mana ammaan si galcha, follow aanaa banu, follow viidiyoo aanaa banu, follown tiyya naan baddu jechaatuma follow 1000 gaayya kaate wiiw, wallahi karaa na dhukkubsee, mucaan kun mucaan faniidha sii galee Follow godhaa hariifa. isin qaqqabaa, hundi keessan gurmeessaa Bataam follow godhaa. tariif. Gurmeessaa qaqqabaa, Gurmeessaa. follow godhaa. Arra waan sin jaaniif jeen, waan arra dhugaa si dawwala, waan sin jaaniif jeen ammoo. Arra maal sin jaan gurmeessaa? Dabalaa. Gurmeessaa, maal fasii qoratan mee arra nutti himi, arra maal fasii qoratan gurmeessaa? Ay jaaldayyuus maal si Gurmee. Jaaldayyuus ni beeytaati. Ashabaka akka qabu jira. Tap tap godhaa, please. Ammaan tanaan keessaan. Mucaa kan. Ah? Follow godhaa mucaa kana, uummata hundi keessan qaqqabaa. Ilmoo xiqqoo tana nu guddisaa. Mucaa jabaa. Mee viidiyoo inni hojjetuu jala seenaa ilaalaa, mucaa jabaa kana follow nu godhaa. Mucaa karaa kana bar silaa rasiida erganiifi aboo sira rasiida qoy riyaala. Na argaaf na argaaf dhiisi, inshallah. Lakkoofsa kee keessan na ergaa na la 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 na ergaaf birri hanga birri 1000 na ergaaf rasiida. Riyaala 5f akkas kumaa fi maal ni dhagaa 500,000 ni dhagaa. Yaa. Riyaala 5 guddaadha boo, 1000 waayee. Gama duubaatiin naa guutaaf. Rasiidni beektaa kaawuntarraa irraa bitan malee kun akka dukkaana irraa bitanii guutamu biyya kana. Ayyaaf yoo ta'e malee kun ammaa sin ergu. Amma dhageeffadhu kaa caala rasii wanta hunda siif goonaati, ati suuqii banattaa minaamini suuraa haadhamaa kennu ergi fira keenya. Waan akkas jedhanii na fakkaata, mee haa dubbatu gurmeessaa. Mucaa. Isi Yaa. Mee maal ta'e, shabakaan kee maal ta'e? Kaardiin keessa meela keessaaftu jirti, guyyaa biraatti. Shabakaa keessaan qabu fidhuun jira. Daataa nama waayifaa fayyadamu jirta. Mucaan waca kee jira bar, magaalaa kee jira ta'een barreeni. Yaa mucaa Shabakaa keessaa dhumu jira, tanaaf akkana godhate. Dhalallee tuquun fadhu, yaa mucaa irra jaartiin sabboonaa dhuftee na arrabsitee ilma haadha sale naan jette, akka maadatti arrabsitee. Qoy, jaartii sabboonaa, jaartii sabboonaa, jaartii sabboonaa sitti erguu ol nu baafta. Qoy qoy. Wallaahi arraba kanaan dhukkee irraa kaaste. Qoy, akkasii miti. Dhukkeen irraa kaaste arraba jaartiin Fiduu sabboonaa. Laala, akkasii miti, fiduu mee qoy, fiduu tasabboonaa jaalatu akkana garaa baasee birraa dhaabbata kolfaan duuba. Jaalatuuf kaa fuudhee jiru jaartii isaati. Warra gaara mul'ataati. WhatsApp sitti erguu? Isin maa WhatsApp garaa sitti erguu? Isin maa garaa dhiiftee dhaabbatte akkasitti ajaarsa jaartiin wal fakkaattiin wal Kun barbaadde. Akkana. Oromoo isinii baasnaa baasaa. Maraatti jaartiin isaa ni maraatti. Wallahi. Warabbul kabari. Akkanaan jette miciyyoon sun teenyallee dhageeffadhu, akkanaan jette dhufteetuma maammeeti diqaala ilma haadha salee naan jette kam nadda walte. Arraba kanaa mucaa fitinaa na keesse. Irraa waraabadheetuma jette dhiise. Amma garaan akka na guggubachaa jira. Ee, haadha tiyya, amma haati tiyya miskiina sii galee, haati tiyya miilaan lafa deemaan nama shan nu barsiisu turte. Wallahi. Wallahi wallahi, isuma dhugaa jechuudha. Okay, Ana haadha tiyya sittiin irra qoosan argaa hin danda'u. sittiin argaa baasta, Dhage dhage dhage. Qoy, mee ni Dhage ilaala, qoy ni ilaala. dur beekaa, dhageeffadhu dhageeffadhu. Sanuu wallahi akka garaa guddaa ruuza quuftee osoo dhaabbattu akkas naan jette, yaa jaartii namallee jecha jechuun hin qaanyi, wallahi. Isin na arrabsite, duuba akkamiin tayaa Oromoo? Wallahi haadha tiyya miskiina arrabsite. Wallahi wallahi. Anaaf sabboonaan amma asirratti ni jiraami. Haawwanna taanu malee takkaa sabboonaa takkaa akkanaa akkasii waliin hin jenne. Sabboonaanis ashmurumaan qoosaa keessa nu dhawaa tana, ijoollee naa guddise faa, ana abbaa isaanii faa nuun jee nu dhawaa, nutis akkasumatti buqqee faa jennee uumamaa kin jette kana faa jennee wal dhadhooyne malee jibba waliin qabnu, gin ajanduma tokko tokko wal dura nu dhaaba malee takkallee wal dura dhaabbannee hin beeknu. Ajandaa tokko hordofna duriisi. Ajandaa ammoo haa ta'u irratti hojii deemna, kan ta'an irratti waliin hin deemnu. Garuu ammoo laa ilaaha illallah, arraan tana intalaan na aarse. Wallahi intalaan na aarse. Mee qaqqabaa, follow godhaa. Wallahi ani amma akkaan aara jiru lubbuun deema mana banadhooti. Isii sarraggaxi naan jettu sabboonaa osoo hin ta'in isii. Wallahi wallahi, isuma dhugaa. Na aarsite gar malee. Gurmeessaa. Gurmeessaa, follow godhaa. Ooyye. Ooyye. Gurmeessaa, follow godhaa. Na aarsite gar malee, niin kabajaa wallahi. Mee takkaa naaf sabboonaa asirratti sabboonaa haa akkasii maamni haa sabboonaan amma fakkeenyaaf faniidha. Nullee gorsa sabboonaan. Laalee dhufe si. Welcome goota kiyya, jirtaate dariinoo koo. Laaleetiin dhufe. Hoola. Maal laalta, dumaashii teenya. Wallaahi boy si godha si. Yaa bannaati Dumaashii asii teenya. uummata kana uummanni kun irraa iyyu. Nuyi maal Guyyaan irraa Laa dhageeffadhu. Guyyaan irraa ni dabraa bar caala. Laa laa laa. Guyyaan irraa ni dabra. Dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhu. Garuu isii haadha tiyya arrabse. Arabni komantii Wallaahi haadha tiyya arrabse akka malee. Namatti himadhaa qoo isii Komantii duba si takka asii miti namatti bakka takka namatti biraatti illee yoo himadhaa. agarte komantiin isin irra barreessu ragaa. Wallaahi wabillaahi kariim laal akkuma rasaasa kana na dhufte. Maamme ilma haadha sale mutti haadha keetti naan jette muciyyummaan warra gaara mul'ataa tanii naan dheengadde beeku wallaahi akkas naan jette. Garuu mee akkamiin jaantumaa ishee tiyyaa. Yaa bareedduu teenya maaliif na arrabsitaa naafatiin kun warra tokkollee jettiin. Wallaahi amma Baga laala nu dubbatti jiraatte kolfaan goota du'u qubaati jedhaa. Wallaahi. Namni Warra ilmaa barkaaba, eega akkas warra taate amma ni dumaashii teenya agar tokko Wallaahi muciyyoo booda sun teenya postii malee godhe. dhageeffadhu. Postii godhe, yoo Namni asirratti bareedaan illee akka postii namni godhe. bareedaan akka namnummaan bareedaan akka harargee qabnu kan nu dorgomuu danda'u sabboonaadha. Sabboonaan akkamiin muciyyoo san fuula jee wallaahi asirra silaa fidee akkamiin dhiiroo. Oiba, arra waan jedhu wayi dhageesse, arra waan jedhu wayi dhageesse. Ha? Akkamitti uzoon as jiru jedhe. An jiraan kun uzoon as jiru akkamitti nama nyaatee gara hin qabne akkamitti jaalattee gara bare. Bareeduu biraa yoo taate, funyaan qabaachuu yoo taate, Amma naa galee jira. Naa galee jira. Abbaan fedhe Qoy, jaaban nagarree. Amma obsi amma sabboonaan dheengaddee waggaa suufa bareedaa san kaayyatee ijaazaa bu'u muciyyuma san bira bu'e. Innaan illaa wa innaan illee raajuu. La la la. Waa kana dhaggeeffadhu. Sabboonaan dheengaddaa, dhaggeeffadhu sabboonaan dheengaddaa. Fiiltara hin qabu jedhee ramzaa tokko faa ragatu ture. Ramzaa tokko faa ragate. Fiiltara fira kaa'uun beeku jedhee ramzaa kana ragata. Kazaani nuti guyyaa kaan ismata ajandaa godhannee isma ragatu jammarraani fiiltara qayyaratee fiiltara biraatti dhufu jammare. Ifuufu ammoo baruu jedhe Qurashii wallaahi dhageeffadhu qurashii tiyyaa. Haa amantaan Isii haadha tiyya arrabse wallaahi haadha tiyya arrabse haati tiyya mee maal balleessite isii dhufte haadha tiyya Okay. arrabsite gar malee haadha tiyya Aboo arrabsite shoddee aboo. haasee aboo shoddee qaqqabaa shoddee fooluu godha guys. Qaqqabaa shoddee. Shoddeen saba kaan Ani tokko bare tokko wallaahi. Viidiyoo cimatee baratanii hin barre. Wallaahi dhageeffadha sabboonaan ni jaaladha ami sirriitti hin jaaladha jaadan taan irratti duraa dhaabbadhu malee sabboonaan hin jaaladha inni illee na jaalatanii nuun jeen beeku nu kabajallee sigalee nu guddisullee ni barbaada ol nu fuudhullee ni barbaada nulleen akkasuma ni jaalanna ni kabanya jalallee ni deemna giin ajandaa nuun taan irratti gonkumayyuu muraa mataa keenyaa jalan deemnu. Bakka kanaa wal dura dhaabbanna malee jibba sabboonaa wallaahi jibba sabboonaa nam takka hin qabnu. Mee qoy mucaa kana haasee sinaa maammee Ammoo qoy mee mucayyoon maammee isa mucaan heerumte kun haana dhageeffadhu waasu. jaartiin isaa ifiif dhuftee na arrabsite. Nurraa dhiisi booda ammoo yoo nalbaase namni kolfaatti dhumaati yoo namas tolbaase amma iccitii keessaa hunda olbaasee hin fakkaatti. Dhiisi wallaahi dhajii. Shoddee. Shoddee gurmeessa. Shooddan shabakaa qabdii dhiiroo. Gurmee. Ah, Har'a eenyu si dawwale jaalimsaa si dawwale moo sabboona si dawwale? Keessaan siin immoo Cinaa tokko naa himi. Eenyu si dawwale? Waan qabee mucaa qabee jira guys. Dhaqabee. Uummanni kun akkuma taa'ee ija keessa na laala taaptaa ulee godhu. Koppiliin godhan taaptaa godhan maal akka isaan irraa barbaadan na dhibe bara. Isin deemaati warra deemee maayikii arrabsuu fi warra sanii taaptaa godha. Yaa warra akkasii feetanii mi? Koppiliin godhan taaptaa hin gootan mindin naachoo naante. Hanga uummanni kun maayikii irraa gabbuutti hin dhiisu laal. Hin dhiisu nutis. Akka isaan maayikii dhiisanitti jechuudha. Isaanis maayikii dhagatan nuti immoo isaan bira Walii galee amma jaartii sabboonaatii fi sabboonaa waliin as baasa sila. Wallaahi billaahi akka torbaatu guutuu dhabnee jira iyyutti. Taa'amuun taa'u maayikii irraa. Itti deddeebi'e taanaan. Wallaahi maamme qooyi messengeraan sitti egaa sheersi godha wayi. Koppiliin godha hundi keenya qaqqabaa tiktokaa kana koppiliin godhame. Lakki lakki lakki. Kanaadha. Ana mana na arrabsiteetiin qofsee dhufe mucayyoon sanuu intala teenya tawarraa alaa takkaa dhiise aboo gantii naman dhiisan. Yoo na dhiisuu baatte numaan fide wallaahi yoo na dhiisuu baatte numaan fide. Dhaggeeffadhu maame. Jantaasii. Gosummaa irraan dalagin. Yoo na dhiisuu baatte niin fide wallaahi. Waan akkasii akkasii keessan galu. Wallaahi haa salamte yoo na dhiisuu baatte. Abbaa fedhe maan Yaa, niin beeka, isa caala, Mina niin hin beeka. agarnu. Adda badu jiin. Bar borci kana qabdi borci nan gana gaa isii yoo taate. Kanaaf hoolayyu. Muut godhadhu gurmeessaa deebisi maame. Isaan Gurmeessaa gosa gurmeessaa deebisi. jaarsa jaarsa jaarsa. Jaarsaa jaartiin gooma gosa takkaa nyaatan isa waan garaa nama baasisiisa. Jaarsaa gooma gosa takkaa nyaatanii waan garaa nama baasisiisa. Muut godha dhibootis. Maal ta'e kun darsa oomaan guutuu fe'ee karaa saalaalaatiin deemu jiramu. Gurmee. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Kam? Maammee mootii godhiif gurraan ni dhaga'a. Mootii godhiif eenyuwa? Akkasii. Maal jette Maammee mee? keenya ni dhageessaa miti gurra. Gurraan ni dhageessaa miti. Qoy mee gurmeessaan keenya waan takka dubbaddeetiin gabbu'aa. Waan beekuu qabdu baalagee takka takka jettee deebii akkana attee hin deebisin. Si galee ati duraanillee gosa keessa hin seenne gosa keessa illee hin seenin. Ammallee wanni nan sii dhaamu. Baalagee takka takka jettee shanyii guddoo tana maqaa takka ittiin balleessin. Nillee ittiin dubbatin. Si galee nama maqaa takka si kaasu abbaan ana jee gabba. Miskiin. Uummata kanarraa homaa tokko hin.